Naan eeyyamamu gara kootiin dhiifamaa wajjin. Zagamtanyaa ta'uu namni kun malee kun beertanyaa ta'uu miti. Zagamtanyinnatiidha malee kun. Maal abbaa isaa nuun jedha amma nan barbaade dhufee maal nuun jedhaadha. Maaluma nuun jedha. Kan ittiin nan dhahe haa jedhu waan barbaade. Ragaa barbaanna. Akkana naan jennaanan akkanatti dhahe. Dubartiin dhahuun dogoggora. Akkana naan jennaanan akkanatti dhahe isa jedhu immoo dhaga'uun barbaanna. Garuu yeroo dhageenyu immoo ragaa barbaanna. Marrajaadhaan jechuudha. Isanii marrajaadhaan lakkii wallaahi ilaamee shamarran dubartii. Dubartii bakka itti galtu hin beektu. Qoy baabaa koo. Bakka itti galtu hin beektu. Kilaasii galuu sama. An. Laa dhiisi. Aqabatu. Aqabu. Nisu. Dhaggeeffadhaa. Ilaa waa tokko sitti hima. Dubartiin bakka minaanii bishaan keessa geessu hin beektu. Dubartiin akkasitti dhahamuun dogoggora jedhi cubbuu keessaa ba'i. የትኛውም ብሔር ትሁን የትኛውም ሃይማኖት ይኑራት ሴት ልጅ መመታት የለባትም። በቃ በአጠቃላይ ነው እኮ ብታጠፋም ባታጠፋም ሴት ልጅ እንድትመታ አንፈልግም። ጥፋትም ይኑሯት የፈለገ ነገር ይኑራት ሴት ልጅ ሃይማኖቴም አይፈቅድም፣ አይምሮዬም አይፈቅድም። ባለቤቴን የመምታት መብት የለኝም። ከዚህ ነው የሚጀምረው። እኔ ሙባሪክ ሙሰማ ባለቤቴን ወይ ደግሞ ሚስቴን የገዛ የኒካ ሚስቴን የመምታት መብት የለኝም። አህያ አይደለችም፣ የሰው ልጅ ናት። አለቀ። የትኛውም ሴቶች የትኛውም ሴት ባላችሁ እየመታችሁ ከሆነ ለቃችሁ ውጡ። ይሄ ባላችሁ ሳይሆን ከብት ነው። አይደለም መንገድ ላይ እንደዚህ ሴት ልጅ ያደረገ ተውና፣ ባልና ሚስት ጥንዶች ባልሽ የሚመታሽ ከሆነ አንቺ አህያ የአህያ ዝርያ ካለሽ እንጂ ውጪ። ዛሬ እየመታሽ ያለው ባልሽ ወላሂ ነገ ይገልሻል። መገደል ተጀምሯል። ባሎቻችሁ ይገላችኋል። ውጡ ነው እኮ አልኳችሁ። ባልና ሚስት ሁናችሁ የምትኖሩ ባልና ሚስቶች ባላችሁ የሚመታችሁ ከሆነ ለቃችሁ ውጡ፣ ሳትሞቱ ይገላችኋል። Dubartiinu dubartummaa siitiif irraa falmina jechuudha. Saranyinnatii jinni ምናምን keessa hin jiru jechuudha. Akkamitti dhiirri tokko dubartii akkatuma maaliif tume isa jedhu nuu fidaa wallaahi tun hin badu tuu si haa qabu. Ati na raggataa bultee si haa raggatu. Kottu ol gali sagalee ta'eef. Wallaahi kunoo laala akkasiin tume tun hin badu. Dunqooroon akkanitti tume ilaala obboleettii keetii obboleettii haadha keetii ilaali. Obboleettii keenya dubartii keenya warri jedhu eessa jira? Dubartiin obboleettii keenya. Ilaa. Laala akka dunqooroon itti tume ilaali. Ilaali. Rabbii jedhaati ilaala. Iski ilaala iski. Ilaala. Laal turan badu kottu galchaa turan badu. Ilaala akka itti tume. Ilaala. Ilaala. Obboleettii qabna. Ilaa mataa. Waalaikum Balaayi. salaam. Oo. Akkam jirtu? Nagaa. Amma dhuguma dubartii dhimmamta wayin sobdan akkuma aadaa keessanii sobdoota. Jaarsi jaartii tumee haa bulfatu maaltu isin galche bultii namaa keessa galuu Jaarsaaf jaartii miti kun. Jaarsaaf jaartii miti. Jaarsaaf jaartii miti. Jaarsaaf jaartii miti wallaahi. Dhibbaan dhibba. Dhiifama mubii al tokko jaarsaaf jaartii yoo ta'e illee akka kanatti jaartii isaa rukutaa Hin ta'u. jiraachisuun hin Dura danda'amu laamanna. Kun obboleessa baduu koo qaali. jaartii isaa Hin tumataadha. ta'a. Inni beekaa dalganatti Yoo deemaa jaartii dhiisaa. isaa ta'e illee akkasitti rukutuu hin Atakaaroo qabu rumina. yaaki. Turumbaruu Ulfaataa dalga beekaa natti deemaa kijibinaa fi dhiisaa. haadhaa Isa fi abboonni dadhabneerra. keenya dhaggeeffadhaa hin iyyinaa wacinaa gasoota sana jira kan jalaa Gammare. qaban. Haadhaa fi abboonni keenya akkanumatti waltumaa wal bulchaa turan. Yoo humna waa saamuudhaaf tume sagalee taanaaf. Yoo dhimma jaarsaaf jaartii taate immoo ofirraa dhiisaa bultii namaa keessa hin galinaa. Wallaahi jaarsaaf jaartii miti turumbadu. Wallaahi Okay, siin oofa jedhu. akkas taanaan. Oofa akkas taanaan. Wallaahi jaarsaaf jaartii miti. Tole Wanta isa keetii jalaa nan fudha. uweetti. Maaliifan fudha? Isa turumbaduun jedhe nan fudha. Akka itti fudhu gar tokkoon. Yoo dubartiin teessee tumamtee fi maanan ta'in maa turumbaduun ta'in. Yoo dubartiin teessee xaxafamtee fi xaxafamtu. Kana irratti walii gala turumbaduudhaan jechuudha. Yoo xaxafamteef ተዛ። Donqooroon abbaan manaa keessa si taphatannaan taa'u barbaadde taa'i nan laallatu boo. Kanan inni dalgalatti dhufe immoo. Garuu akka nama tokkootti dubartii tokko tume amma gurbaa nuu fida. Gurbaa nuu fida. Footoo isaan fida. Kunoo tila. Saudi Arabiyaa Riyaad. ጫነ ድፉ እስኪ ለሙቲ ናት ኑቲ ለእሷ ሼር አድርጉላት። ልጅቷን ማየት ለሚፈልጉና መጠየቅ ለሚፈልጉ ፕሊዝ ለልጅቷ መሲ ኑቲ ብሪጅስቶን ላይ ኑቲ ያደርጉ። ስሟ ኑቲ ናት። ኑቲ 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 ilaala እስኪ ነቱ ናቱ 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 irratti ሼር godhan ናቱ ላይ ሼር አድርጉልኝ። አዎ ትምጣ። ናቱ ላይ ሼር አድርጉ። ፈትህ ለናቱ ቄሮ። Footoo mucaa kaadhati immoo ijoolleen mucaa fidaa fidan ijoolleen mucaa beektan. ኦኬ ኮፕሊንክ ፋሚሊ Dafaa ኮፕሊንክ mucaa kana ኮፕሊንክ fidaa ijoollee dubbiin kun qabbanaa'u yoo barbaaddan mucaa kana fidaa. Yaa siifan akka biraatti naasa'in waa'ee qabbanaa foowwuu miti nu. Waa'ee qabbanaa foowwuu maaf haasoftaa siifan maal miccirta dubbii. Bakka dubartii tumamte dubartii kanas dubartii tokko haadha koo buqqee kalas dhumateera. Nama ta'uu qaba. Balaa eessatti kun? Saudi Arabiyaadha. Ijoolleen Saudii ammaatti akkam jabaattanii kam? Wallaahi. Namoonni bu Fidaa egaa gurbaa akkas taanaan kun bara seeratti dhiyaatu qaba Saudii taananii. Saudi Fannifamuu Arabiyaadha. qaba osoo Saudi Arabiyaadha. Fannifamuu qaba gaama isaa ayyite Oromoon nama keenya Kunoo kunoo kunoo. Bakka background kan qoy isin shukran dhaabbadhu. Background kaadhaa ee background okay. Thank you. Qoy qoy siifan guddisa qoy torban badu sadiis. Isa dhiisi. Qoy torban badu. Qoy. Kolooti. Ahaa nama galchuun qaba qoy. Doobbi. Kottu ol gali sagalee ta'e. Okay. Ilaa kun. Salaam alaikum Mubee. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Iskiree shuu godhadhaa. Yaada kennadhu Mubee yoo carraa naa kennite. Baakgiraawundiin illee hin barbaachisu gurbaan nama dhufuu danda'u. Odeeffannaa gaggeessuu jirtan moo Nuufi qeerroo dhagahuu barbaanneeyi akkaataadhuma afaan miidiyaa tokkanaa eenyuun eenyuun buuse eenyuun buuse abbaa ta'e buuseera la waan inni fide guys copy link waan inni fideera. Qeerroo gaaffiin kee gaaffii bareedaadha dhaggeeffadhu. Dubartiin dhahamuu nan balaaleffadha jedhii miira keessa yoo dhibba nama galche warra isaa yoo hin taane kun baruu maal jedhe warra bulfachuu abbootiin keenya yeroo kutaa bulfatanii dhiisi jedhe lakki warraa miti jennaan intalaa ta'e dubartiin dhaggeeffadhu dubartiin gosatti hin galtu yaa qeerroo ilmoo durbaa rabbi sii kennuu danda'a kaleessa warra arrabfamaa turee fi maal ta'aa turre keessaa jiru meetta waan akka irratti dubartiin gosatti hin galtu gonkumaa gosatti hin galchinu rabbi nu gaafata dhugumaan mucaan miira keessa waan isa galche haa dhufu yoo akka miira keessa gale obboleettii kee dhahuun hin ta'aa qeerroo. Obboleettii kee an dhaggeeffadhu naa kennitee fuudhee osoo waliin jiruu la dhaggeeffadhu. Isa miiraa taate miira dhiisi. Obboleettii kee mataarraa harkisee akkanatti malaaxeessee bareechi itti yaadi naa deebisi. Akkas Mubee Mubee ani ilaa dubartiin dhaamuu inni balaaleffadhaan obboleettiin qabaa haadhan qabaa haadhi manaa koollee borulee daa'ima dhalchuu hin danda'a. Miidhaa shamarran irraan qaqqabu nin balaaleffadha. Amma nuti akkatti dhiheenyaan informeeshina dhageenyu gurbaan illee dhiigeera bar xarmuusaan dhaamee nama madoorra jiru. Akkee galatoomi qeerroo koo kan nu miidiyaarra baanne iyyuu imbaasiitti dawwaluu dhiibnee imbaasiitti himuu dhiibnee maal maqaan isaa koominiitiitti himuu dhiibnee kan nu miidiyaarraa fudhanne dhufne miidiyaarratti argine waan ta'eef fidii meemee isas ilaallee maal ta'e maalirraan eegale ragaan maal isa jedhu isarraa subannaa fidiin. Amma Yaa gurbaan illee Mubarak qeerroo fakis takka maal jee godhu fi gurbaa background kaachuun isin barbaachisu jee gurbaan ni dhufaa jee okay fidii isaa wajji akkasitti haasanaa obboleessa ati tapaqaa isaa taate moo maali eega gurbaan aha Xabaqaa ta'uu osoo hin taane Hamzaa TikTok irratti hin beektan TikTok irratti hin beektan isin. Beeknee dhiifnee miti bara amma fidii jennee amma wajji haasa'uu barbaannadha malee dhimma wal beekuu fi wal wallaaluutti miti obboleessa. Yoo fiduu Mubee mucattiin immoo live jirti. Nama waliin live jirti. yoo Mana fiduu namaa jirti. yoo fiduu osoo anan taane እሺ himataa ዶቢ keessatti. አንዴ ከቅርታ ጋር ማለት ነው። አንዴ ከቅርታ ጋር ልጁ ይመጣል እያለ ነው ቄሮ። ስለዛ እስከሚያመጣልን እህታችን በጠርሙስ ተመቷል፣ እሱም ምናምን እንግዲህ እሷ ተነስታ በጠርሙስ መታችን የሚለው ሊቀርብ ስለሆነ አንዴ ከቅርታ ጋር መታ የደረሰባትን ብቻ ተናግራ ትሂድ። እኔ መታ አጀንዳ እንድታሞቅ ቤት እንድታሞቅልኝ አልፈልግም። የአጀንዳ ሰው አይደለሁም። ለአንድ ደቂቃ መታ ገብታ ይኸው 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 ብላ ሁሉን ነገር አሳይታ የመታኝ በእንደዚህ አይነት ጉዳይ ነው ብላ ትሂድ። ሌላ ነገር አልፈልጋትም። እኔ መታ የተመታችበትን ጉዳይ እንደዚህ ነው እንደዚህ ነው እንደዚህ ነው ይኸው ቦታው እንደዚህ ነው የተመታሁት ብላ more ድምፅ እንድታገኝ ማለት ነው። እኔ ምንም ነገር ከእሷ ፈልገው እዚህ መታ ትቀመጥ አላልኩም። ለአንድ ደቂቃ መታ ችግሯን ትናገር፣ የተመታችበትን ቦታ ታሳይ፣ ለምን እንደመታት ትናገር እና ትሂድ። ልጁ ይመጣል ተብሏል። ትክክል። አሁን ሙቤ እኔ ይህን ሀሳብ ደግፈዋለሁ። የነገሩ መነሻ ከእሷ ጋር ማን ነበረ? እንዴት መታት? በምን ቃለ ምልልስ ወደ ጠብ ገቡ? የብትሩስ መነሻ ምንድን ነው? ከእሷ ጋር ማን ነበረ? የሴት ጓደኛም ይሁን የወንድ ጓደኛ፣ ያ ቦታስ የት ነበረ? የግለሰብ ቤት ነው? የስራ ቦታ ነው? መዝናኛ ቦታ ነው? ከእሷ ጋርስ ማን ነበረ? ማን ጋር ሄደች? የጠቡ መነሻ ምንድን ነው የሚለውን እሷ ታብራራ መጀመሪያ። እሺ፣ እሱ ባለበት ታብራራ። እሱን አምጣልን አንዴ። ቄሮ please please፣ በእናትህ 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 ተባበሩ። ቄሮ በእናትህ ብያለሁ። ይሄ እንትን የሚያዝበት size የምንይዝበት ጉዳይ አይደለም። አንዳንድ ሰው በልሃል በኦሮምኛ የሴት ልጅን በደል እቃወማለሁ። Thank you። ይሄ ነገር ላይ ተስማምተናል ሁላችንም። የትኛውም ሰው ይስማማል። ይምጣልንና ያለውን ነገር ደግሞ ካልነገረን እኛ የእሷን እንትን ነው የፈለገ ነገር ደግሞ ቢኖርም እንደ ሙባረክ ሙሰማ ቄሮ አንተ ወንድሜ ነህ። ነገ የማደርገውን ነገር አንተም ታወግዛለህ። እንዳንድ ሰው አይምሮ በሽተኛ አይደለሁም። ምስቱ ብትሆን ራሱ እንደዚህ የመቀጥቀጥ መብት ማንም ሊሰጠው አይገባም። አልሰጥም። በእኔ በኩል ቄሮ ይቅርታ አድርግልኝ። አምጣው አሁን ደግሞ እስኪ እናወራለን። መጨረሻውን እናያለን። እስኪ እሱን አብረን እንፈልጋለን። አሁን የከሳሽ የተጎጂን አቤቱታ እንስማ። ሙቤ እሺ፣ አዎ የእሷን አቤቱታ በእናታችሁ ልጅቷን አምጡልኝ። ልጅቷን አምጡልን። ልጅቷን ሂዱና ያለችበት ቦታ ላይ ናታሉ። ለአንድ ደቂቃ መጣ ቄሮ ያውቀዋል፣ ያን ሰው ያመጣልናል። አቤቱታዋን የተመታችበትን ቦታ ታሳይ። ማየት ማመን ነው። ታሳይና ከዛ በኋላ ያለውን ነገር እናያለን። ከተፈታልን በሰላም መንገድ ደግሞም ድምፅ የምትሆኑት አንድ ነገር ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። ይቅርታ አድርጉልኝ። እዚህ ጋር ኢትዮጵያውያን እንደኔ ኢትዮጵያዊ የሆናችሁ ማለት ነው። አንድ መልእክት አስተላልፋለሁ። ከተሳሳትኩ ተሳስተሃል በሉኝ። አንዱን ነገር ማነው mute አድርጉ። አንዱ ነገር የማስተላልፈው አንዳንድ ልጆች please አለ አይደል፣ እኔ ነገሩ እንዲበላሽ አልፈልግም። ኤምባሲ ላይ ትንሽ እንትን እያሉ ስለሆነ ኤምባሲ ላይረዳን ይችላል። ስለዛ የዚች ልጅ ጉዳይ ብቻ መቃወም እንጂ ሌላ ነገር ባነካካ፣ ከቅርታ ጋር ሌላ ነገር አነካካ። እቺ ልጅ ድምፅ በደንብ እንድታገኝ more ኤምባሲንም ልንጠይቀው እንድንችል በቃ ኤምባሲ ላይ ጫና ማድረግ መቃወም አላል አንዳንድ ነገሮችን ትተን ቀጥታ ኤምባሲን አሁን እኔ direct ታገኛለሁ፣ ግን ነገሩን ሚዲያ ላይ ስለወጣ ሚዲያ ላይ ላውራ ብዬ ነው እንጂ ኤምባሲዎችን ላገኛቸው እችላለሁ። ስለዛ ትንሽ ደግሞ እየሰደቡን የሚለው ነገር ሊነሳብን ስለሚችል ማንኛውም አካል ደግሞ እየተሰደበ እሺ ይልሻል እንጂ አይሰራልሽም። የዚች ልጅ ጉዳይ የትኛውም ኢትዮጵያዊ ጉዳይ ስለሆነ የትኛውም እናት ያለው እህት ያለው ምስት ያለው ጉዳይ ስለሆነ ትንሽ ወደ ሌላ ነገር ባንገፋው በእናታችሁ ብዬ ነው የምናገረው። ለምን በፍጹም እኔ በዚች ልጅ ላይ ሌላ ነገር ላይ እንዲደባለቅባት አልፈልግም ብዬ ነው። እኔ እንግዲህ የሚያዋጣችሁን ነገር እናንተ ነው የምታውቁት። እኔ እንደኔ እንደ ሙባረክ እቺ ልጅ ፍትህ ማግኘት አለባት 100% ፍትህ ማግኘት። ያው እዚህ ጋር ዶቢ አሜሪካ ነው ያለችው፣ ቄሮ ሳውዲ አረቢያ ነው፣ የመን ነው ያለው፣ ትሩምበዶ አሜሪካ ነው፣ ሲፈን ጀርመን ናት። የትኛውም ሰው ይቃወማል። ስንቃወም አንድነታችንን ይዞ ፖለቲካ አንገናኝም። እዚህ ጋር አንተ የፋኖ ደጋፊ፣ እኔ የአባኦ ደጋፊ፣ እዚህ ዶክተር አብይ ደጋፊ፣ እዚያ ጋር ሌላው፣ እሱ መብትህ ነው። ብሔር እዚህ ጋር አማራ ነው፣ እዚህ ጋር ኦሮሞ ነው፣ እዚህ ጋር ትግሬ ነው፣ መብትህ ነው። አላህ ነው የፈጠረን እንደዛ። ግን እንደ አንድ አገር ሰው አይደለም፣ አገር ኤርትራ ቢሆን ራሱ እንደ አንድ ጎረቤት ሰው ብለን ነው እኮ የምናወራው። እንደ አንድ አገር ሰው አንድ ኢትዮጵያን ሀገራችን ኢትዮጵያዊ ነን ሁላችንም ወደድንም ጠላንም ማለት ነው። እንደ አንድ ሀገር ሰው ይሄ shame ነው። ናይጄሪያዎች ቢያዩ ያለቅሳሉ፣ ይስቁብናልም፣ ይታዘቡናልም ማለት ነው። እንደዛ ብናስበው አዎ፣ ቅድም ጆከር ቤት እንደተነጋገር ነው በስነ ስርዓት እንደዛ ብናደርገው፣ አንዳንድ ልጆች ቤታቸውን ከፍተው እንደዚህ ስለሆነች ነው እንደዛ ስለሆነች ነው። እንዴት ነው እንግዲህ ሰው እኮ ያደባልቅብናል። ገባችሁ? ቸርቻሪዎች፣ ነጋዴዎች እየገቡ gift ይለቅሙበታል። ይሄን ነገር በልጅቷ ደም gift እንዲለቀም አልፈልግም። ቅድም ጆከር ጋር የተናገርነው ነገር 100% ትክክለኛ ነገር ነው። ወደ ፖለቲካም አልገባም፣ ወደ ሃይማኖትም አልገባም። የልጅቷ ጉዳይ እንደዛ ብናየው ጥሩ ነው። ጆከር ቤት እንዳወራ ነው እንደዛው ብንሄድ more ድምፅ ታገኛለች። አንዳንዶቹ ጩጪዎች ቤት ከፍቶ የሚናገሩን ነገር ኤምባሲን ትልል ይችላል። ብዙ ነገር ድምፅ እንዳታገኝ ያደርግብናል። ስለዛ please ሁለት ቦታ እንዲካፈል ስለማልፈልግ ነው ሰው በሉ። እሺ የታለች ልጅቷ? ድሬ come። Boonaan na deebisi jedhaara. ኦ እሺ። ሙባረክ እሙዬን አስገባት። እሺ አካውንቷ share አድርጌልሃለሁ በዋትስአፕ። ይኸውና እቺ ናት። Share ገቲ okay። ሲገና እሺ ፊደል አበዶ እሙ ልጅቷ ትምጣ ጥረት። Okay, copy link, share። ልጁም ማምጣት የምትፈልጉ ከሆነ ልጁም ይምጣ፣ ልጁ ይምጣ። ቄሮ ሀምዛ ቤቱ ጆ ሀምዛ ቤቱ ሀምዛ nama jedhamu beektu miti Hamzaa nuu fida please. Hamzaa waama Hamzaatti share godha. Hamzaa beektu miti Hamzaa eenyu jedha qeerroo maqaasaa qeerroo. Amma isheen ilaa mubee dubbiin wal fidee dhufaa mee abeetuuta አቅራቢ እሷ ናት። እሷ መታ ትናገርማ waan qabee dhufu qabaa ishiin amma isas nama ishii.